الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أحمده سبحانه وأثني عليه الخير كله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنته بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإنها وصية الله لكم وللأولين والآخرين. واعلموا أن تقواه أن يطاع فلا يعصى، ويذكر فلا ينسى، ويشكر فلا يكفر. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. فيا أيها المسلم، نقف اليوم مع ظاهرة من الظواهر السيئة التي فشت في أوساط المجتمع. هذه الظاهرة بسببها هاجت رياح العداوة والبغضاء بين المسلمين. هذه الظاهرة تخرج صاحبها من ديوان الصالحين وتدخله في زمرة الفاسقين. هذه الظاهرة تهاون بها الكثير من الناس في دنيا اليوم، حتى اعتادها بعض الكبار وكثير من الصغار، فلا تكاد تمر من أمام سوق أو تدخل في محل أو تجلس في كثير من مجالس الناس اليوم إلا ورأيت هذه الظاهرة. هذه الظاهرة هي الفحش وبذاءة اللسان. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, ufillee isinillee sodaa Rabbii dhaamaa, Rabbii keessan sodaadha. Sodaan Rabbii dhaamsa Rabbiin kenna warra duraatillee warra boodaatillee dhaame. Rabbii keessan sodaadha. Dhaamsi sodaa Rabbiitii ol walii dhaamamaa humaan jiranii. Rabbii keessan sodaadha. Sodaa Rabbii jechuun Rabbii ee jedhamu, xaa'an isaa dalagamu, didamuu dhabu, wayta mara dubbatamu, yoo mara yaadatamu, dagatamuun qabu. Waan inni namaa kenne galata isaati irratti Rabbiin galatoonfatamu, kafaramuun qabu. Qur'aana isaatiin yaa ilma Aadam jedha, Rabbi sodaadha. Guyyaan as deemaa jira, guyyaan ilmi abbaa waan goone, guyyaan ilmillee, guyyaan abbaan ilmaa waan goone, guyyaan ilmi abbaa isaatiirraa waa deebisuu, jazaa isaa deebisuu hin dandeenye huma takka. Beellamni Rabbii dhugaa, in duutan, in kaafamtan. Yoo gaarii dalaydan jannata argattan, yoo badduu dalaydan mana biraa, mana cadaabaattu jira jechuun dhugaadha. Jiruun duniyaa dhiitee bari'uun, nagayaan oltee buluun sin sobinii. ولا يغرنكم بالله الغرور. Isin hin sobin. Rahmata Rabbii, obsa Rabbiitin homaan jiranii. Shayxaanaf nafsiin teessan isin hin sobin. Dubbiin dhugaadha, as deemaa jirti jedha. Rabbii keessan sodaadha. Obboleeyyan kiyya, har'aaf wahirraa haasofna, waan nu ollee itti bullu, kanu keessa faca'e, waan sababaa isaatiin namni wal jibbe, ka jibbaan iddoo islaamaatitti baay'atte, ka namni waan san dalagu mazgaba yookaa galmee nama Rabbiin qulqull, nama Rabbiif gaariirraa bayu, ka zumraa yookaa cifraa jamaa'aa faasiqaa keessa nama deemsisu, waan nu arraa waan laaftutti yaadnu, kanumarri nuu xiqqaalleen guddaalleen dubbatu. Yoo ala baate, bulokii gamanaa ka gamanallee yoo deemte, magaalaa keessa yoo seente, bakka namni taa'u keessa yoo dhufte, waan san dhageettu malee waan bakka saniin deemne irraa haasofna. ألا وهي الفحش وبذاءة اللسان. Arrabaan waan yartu, waan saalaa, waan sila arrabni nama dubbatuu hin dandeenye dubbatuun har'a walitti haasofnu, ka dhiirti haasoftu, ka dubartuun haasofturraa dubbanna. والذي دعاني إلى الحديث عن هذه الظاهرة هي انتشارها في مجتمعاتنا. Kanarraa wanni har'a nu haasofsiise waan kanatu faca'e, nu keessa faca'e. Akka qaayidaa ibiddi marga yoo qabate keessa faca'utti deemee deemee. Asheeta teessuma keenna ta'e, waan ittiin wal waamnu ta'e, waan ittiin wal barru ta'e, waan ittiin sagaleen keenna dhagayamu ta'e saniin haasofna. Fa'anta tamshii fi saari'i tasma'a shashaari'a tasma'u fulaanan yal'anu fulaanaa. Yoo asiin bolookii keessa baate, dakanallee yoo baate, irranallee yoo baate, nama wal abaaru dhageetta, nama wal arrabsu dhageetta. Yoo ijoollee biyyee safartu yookaa ka dhoqqee olii gadi dhooftu bira tartu, ijoollee wal arrabsitu dhageetta, ijoollee wal abaarturra dhufta. تدخل الأسواق لتشتري، تدخل الأسواق لتشتري شيئا. Yoo magaalaa seentellee waa bitadha jettee sagalee dhageetta, sagalee namni waan saalaa dubbatu, waan namni hin jenne, keessattuu ka dubartiin jettu, ka ilmi dhiiraa jedhu kun irdii namaa gurra namaa tuqa. Kun abbaa ufii abaara, kun haadha ufii abaara, kun haadha abbaa abaara. Ganama wayta lafaa ka'u abaarsan lafaa kaana. Bakka silaa asbaxnaa wa asbaxa almulku lillaah, bariisifanne, mootummaan rabbii bariisifatame jedhanii du'aa'ii sabaahaa dubbatan, arrabaan bariisifanna. Maqaa horiitii wal waamna, maqaa biyyaatii wal waamna, maqaa inni abbaan suni waamuunii hin barbaanne maqaa sanii wal baanna, wal waamna. Maqaan abbaan itti baase, ka haati itti baafte hafee maqaa biraatti wal waamuun nu keessa baay'ate. Kanarraa haasofna. Aquulu lakum, yaa jara arrabni keessan gadhiifame, yaa jara arrabni keessan arrabaan, jara arrabaan faaruun, jara arrabni keessan arrabaan gadhiifame, jara arrabni keessan abaarsan gadhiifame, jara arrabni keessan irdii namaa tuquun gadhiifame, jara arrabni keessan gosa namaa tuquun gadhiifame. أين أنتم من الآداب التي حث عليها القرآن الكريم؟ Mee adaba قرآن ربي irratti nama kakaasu, waan hadiisni nabiyyi kennaa dubbatu, akhlaaqa islaamaatirraa miti, aadama Oromoo, aadama namummaa keessaa eessa jirtan? Wayta waan saalaatiin wal waamtan, wayta waan saalaatiin addabaabaayii guyyaa adiin nama keessatti dhiirrillee dubartilleen waan hin taane wayta haasoftan, isin eessa jirtan namummarraa? أين أنتم من عفة اللسان التي اتصف بها نبينا صلى الله عليه وسلم؟ Eessa jirtan arraba qulqullina, bareedina wasalfatu nabiyyiin keenna ittiin himamirraa? Maqaan keessan islaama, eessa jirtan? Ka sahaban nabii keenna ittiin himamanirraa eessa jirtan isin? Maqaan keessan islaama, islaama jettanii jannata rabbii kajeeltanii. انظروا إلى القرآن الكريم عندما أراد أن يتكلم عن بعض الأمور كنا ولم يصرح. Mee ilaalaa qur'aana rabbii kennaa. Rabbii osoo waan fedhe haasa'u, osoo haasa'u illee danda'u, waan tokko tokko yoo haasa'u irraa mataa mara irraa garagala malee zaahira maqaan dha'u, kallattiin maqaa waan saniin dubbatu. أدبا في الكلام والحديث. Haasanurraa nu laallee wayta waan saalaa haasofnu, wayta waan adda addaa haasofnu, arrabni keenna irraa haa eeggatu jechuuf akkasi. فعندما تكلم عن العلاقة الزوجية كنا عنها. Wayta walitti dhufeenna dhiirsaaniiti salqunnamtii wayta dubbatu, wal tuquufaa jedhaan, mubaasharaa qaamni qaamatti maxxanuufaa jedhaan, rafatafaa jedhaan, oorruufaa jedhaan. اسمعوا ما قال القرآن العظيم: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Dubartiin qaama keessa walitti maxxansinaahi jedha. Bakka fedhellee walitti maxxanu, mubaasharaa jechuun nafni lamaan walitti aanuudha haala masjida keessa itikaafa teettaniin. Wanni inni bakka kanatti barbaade qunnamtii saalaan godhinaa osoo itikaafa masjida keessa teettan jechuufi. Osomaa san beeku rabbiin kenna maqaan dhoofne, haa ilmi namaa kanarraa laalee wanni kun waan irraa saalfatani, waan maqaa dhawanii miti jechuu argisiisuufi. وقال تعالى: فأتوهن من حيث أمركم الله. Dubartitti dhufaa jedhe, bakka rabbi isin ajaje saniin itti dhufaa jedhe malee maqaan dhoofne. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم. Dubartiin teessan oorruu keessan, oorruu keessan qotadhaahi jedhe. Maqaa dha'uun dadhabne, in wallaallellee akka kenna arrabni gad hin dhiifamne. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Rafasa jedheen asitti illee. Fakannaa anil jimaa'i birrafath. Qaala ibnu Abbaas radiyallahu anhumaa inna Allaha kariimun yukannii maa shaa. Rabbiin keenna salfataadha, waan barbaade irraa kunyaa godha, irraa riqoo godha. Wa inna rafatha huwa aljimaac. Rafafni Rabbi asitti fedhu salqunnamtiidha je'an. Maqaan dhoofne, waa afuriin dubbate, dhagayaa jirtan. وكل ذلك ليعلم الأمة الأدب في الحديث والعفة في الكلام. وأن ربين كن وأن كان كما جمنا قريف نمني قل haasawaa adaba haa qabaatu. Haasawa keessatti dhiirrillee dubartilleen waan akkanaa kanarraa, waan silaa namni faa saalfatu addabaabaayitti ala bahee akka hin lallabneef Rabbi akkana dubbata. هذا سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه، خادم النبي صلى الله عليه وسلم، يحدثنا عن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. أنس مالك amala nabii keenyaatirraa nutti hima. Arrabni isaanii arraba qulqulluu, arraba bareeda, arraba waan saalaan dubbanne, arraba waan badduu namaan hin jenne jechuu argisiise. قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم سبابا. نبين كن نما الرب سوميا، ولا فحاشا، وان فكتا وان بدا وان الربني نمن جنة نما جدوميا، ولا لعانا. أما اللي نما أبارو، nama ganamallee galgalallee waan xiqqollee yoo dhabe, guddallee yoo dhabe, lafallee samaa'illee waan mara abaaruumi. كان يقول لأحدنا عند المعتبة. Maal nuun jedha tokko kennan wayta nu komate? ما له ترب يمينه. Maal ta'e cinaachi isaa biyyatti maxxanee jedha. Hagana komiin nabii kenna haganaan irraa beekama jedha. Nuhi yoo namaan wal dhabne, yoo namaan afaan keessa walitti buune, yaa abaara keenna, yaa arraba keenna, yaa waan nu jennee waliin haasofnu. وتقول السيدة عائشة رضي الله عنها: في ذات يوم دخل أناس من اليهود على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمني وهي أمة يهوداتي رسولتي السينانية، فقالوا: السلام عليك يا أبا القاسم، السلام عليك يا أبا القاسم. دوتي سها قبضت أبا قاسم رسولا جدا. وكانوا يعنون به الموت، يعني الموت عليك. دوتي سها قبضت دؤي جرن الرسولة كدة. فقالت السيدة عائشة رضي الله عنها، وقد فطنت ما قالوا، وأن جر جدن كان هبت أكن جتين هاتفين عائشان: بل عليكم السام والذام. إسن الرهاجرات نبي كنمتي دعاء في سلب تيسني جتين. وتأمل معي، السيدة عائشة رضي الله عنها قالت هذه الكلمات وهذه الألفاظ في حق اليهود. جتش كنا يهودا جت عائشان حضر نبي كنات osoo isaan bira jiran. وما قالتها إلا غيرة ونصرة لرسول الله. نبي كنا هنافتي رسولا تمسوف جتش كنا جت، ويهودا جت أجيت جتش كنا ديبفتيف. ومع ذلك انظروا ما قال لها النبي صلى الله عليه وسلم. سولينو من نبي كنا وانجل أن يا عائشة لا تكوني فاحشة. عائشة nama fokkattu, nama arrabnii fi waan badaa jiru maali inta hin jedhaniin. وفي رواية: مه يا عائشة، إش jedhaniin عائشة، فإن الله لا يحب الفحش ولا التفحش. عائشة رب جالatu waan badduu ofirraa baasanii dubbatuu fi uf dirqanii waan hin taane arrabarraa uf baasuu rabbiin jaalatu bal je'aniin. فقالت: ما سمعت ما قالوا؟ Waan jarri sin jedhanatin dhageenne. فقال: أوليس قد رددت عليهم الذي قالوا؟ إسي والرسول لندقين سيتي مال وان جري سين جدن دوتي سها قبطو دو إسين جدن دو أسيت كدتني إن دقيتو يا إرقما ربي جنان. مال وان أنجدين هو تيون دقين جاني الرسول لي سر فتنا أرقن دقيني. قلت: وعليكم، وعليكم. هغنو من فتني فرسولي نولي إسن اللي du'a keessatti waluma qixa, homaa wal hin caallu, homaa wal biran tarru. Numarri nu warruma du'aati yookaan ammoo keessan qofaayyuu jechuu argisiisa. عليكم waawiyyoo irraa gatan ka rasuulaa hin qeebalamaa, ka jaraan qeebalamuu. Rasuulli jecha haganaatiin deebisaniif. كلمة واحدة ردها عليهم رسول الله. جتش تكتي قفا النبي كن ديبسا، ليس فيها فحش ولا تفحش. جتش إسان ديبسا كيسا فكن ننجيرو uf dirqii wa illee hin jiru. Yoo Aishaadhaaf nabiin kennan jaalatin ummata Yahudaa ka isaan irratti hadaraa isaaniititti du'a isaanitti kadhatan, nabiin kenna osoo jiraatanii ganda kenna keessa deemanii, osoo bulookii kenna keessa deemanii. Osoo kushiinaa teenna seenanii, osoo mana keenna seenanii, osoo bakka oorruu dalagannu dhufanii, osoo magaalaa keenna dhufanii, wayta nu gosa arrabaa guyyaa guyyaan faashina baafnee wal arrabsinu, arraba guyyaan baafnee wal abaarru, waraansa nu irdii keessa wal tooynu osoo dhagayanii maaluma jedha? Kam min annaasi alyawma man yunaadii alaa ikhwaanihi bi asmaa'i albahaa'imi wal haywaanaat. Osoo dhagayanii Rasuulli, nama meeqa jira ka ar'a maqaa lafaatiin wal waamu, ka maqaa biyyaatiin wal waamu, ka maqaa horiitiin wal waamu, ka maqaa sareetiin wal waamu, ka maqaa nyaataatiin wal waamu. Ammallee nama meeqa jira nama owraa waan namni saalfatu, saalqunnamtiifaa yookaa qaama dhiiraa dubartii ka saala takka malee manna haaraa dhaabatee addababaayii keessatti bakka namni wal gayetti dubbatu osoo dhagayanii maal jedhan silaa? Ar'a nabiin keenna Aa'ishaa jecha haganaa jetten waan badduun dubbatin jedhanii harkatti qabanii. Wa kam min rajulin yasubbu akhaahu almuslim, nama meeqa namni obboleessa isaa ka islaamaa arrabsee waan inni hin qabneef inni qabulleen. Wa kam min abin yal'anu awlaadah, abbaa ijoollee ufii dhale, ilmaan ufii ta boru itti irkatu nama abaaru yoo dhagaye. Wa kam min ummin tal'anu banaatihaa, haadha intala isii abaartu, ka ilma isii abaartu, ka yoo as kenni jettuun abaarsaa, ka yoo irraa fuutu abaarsaa, ka yoo waamtullee abaarsaa, ka mooqqaa itti waa dalaydullee abaartu osoo dhagaye nabiin keenna maaluma jedha? Badaa dhiirsa niitii abaartu, niitii dhiirsa abaartu maal taheeyyu? Arrabni, abaarsi, irdii wal tuquun, waan badduu haasawuun nu biratti faaruu ta'e, inumaa galata taheeyyu. Nama kana osoo dhagayanii silaa nabiin keenna maal jedhe? Nu arraba keenna ka har'a akkatti gadhiifame ganamarraa haga ammaa nama meeqa abaarree, meeqa arrabsine? هذا رجل لعن ديكا فسمعه النبي صلى الله عليه وسلم. Namni wahiillee lukkuu wahii abaaree nabiin keenna dhagayan. فقال له: لا تسبوا الديك فإنه يدعو إلى الصلاة. Hin arrabsinaan, abaarinaa, lukkuun abaarinaa, salaatatti waama je'an. Haywaana wanni kun horii rasullin dhooggan. Intalti wahii gaala wahii yaabbattee deemaa jirti lafa cinqii wahiititti. Rasulli duubaa itti dhufan. Gaalan dhoyte, deemuufii dide. Gaalan dhoyte, deemuufii dide. In abaarti: "Yaa Rabbi, rahmata keetirraa gaala kana fageessi" jedhan. Nabiin keenna sallallahu alaihi wasallam: "Laa yusaaxibnaa nuwaahilin, gaalli abaarsi irra jiru" jedhan. Gaala san intala san irraa buusanii, meeshallee irraa buusanii, anjaa ufii biyya waliin deema jedhan. Yoo abaarsi Rabbii irra bu'e nullee waliin dhawamna jechuuf didan. Idaa wanni nu miidhamneen horii ilman, horii abaarre ilmanna, horii abaarreen fe'anna, horii abaarreen qotanna, meeshaa abaarretti nyaanna, ufillee ilmaan keenna abaarsa, abbaa haati wal abaaran, namni muluun abaarsa. Abaarsan nutti bu'ee rakkinni nutti argamee ar'a nu namummaa keessaa baane. أنا أقول لكل من كان متفحشا في كلامه، بذيئا في لسانه: yaa nama arrabni kee fokkataa, ka yoo waa namaan jettu waan badduu malee namaan jedhuu hin dandeenye, ka abaarsa malee, irdii namaa yoo tuuxi malee, maqaa fokkinnaatiin nama waamte malee, yoo biyya keessatti waan saalaatiin lallabde malee jiruun teesi hin mi'ooyne, اسمع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii keenna dhagayme: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Nama islaamaa arrabsuun faasiqummaa, namummarraa bayu, xaacarraa bayu, nama islaamaatiin loluun, nama islaamaa ajjeesuun kaafirummaa jedhan nabiin keenna. Hadiisa Muslim. يقول الإمام النووي رحمه الله وهو يشرح هذا الحديث: فسب المسلم بغير حق حرام بإجماع الأمة. Nama إسلاما abaarun, arrabsuun, irdii isaa tuquun haraama. Haga feete yoo wal lolteen, haga feete yoo waan fedhe ta'e haraama. وقتاله فاسق وفاعله فاسق كما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم. Namni kana jedhe faasiqa. Gaayaa yoo namni illee nama arrabse, yoo waan inni siin jedhe san isaan jette, maasiyaan nama jedhe irra jira. Yoo ofii dabalteef, inni jazbaa siin jedhee harree horii yoo itti dabalteef, harree horiin teeti, jazbummaan ta isaati lamaan bira tarte. فأين من يلعن الناس ويسبهم من هذا التحذير النبوي؟ Mee eessa jirra yaa jara wal abaartan, yaa jara wal arrabsitan, yaa jara irdii wal tuuytan? Jecha nabiin keenna Islaama arrabsuun faasiqa, isaan loluun kufrii jedhe kana keessa kam minan naasi alyawma man idhaa naadaa la'an, nama meeqa namni wayta namatti lallabu abaaraa nama waamu, yoo aarellee ka nama arrabsu. Leysat haadhihi min akhlaaqi almu'min. Nama abaaruun, nama arrabsuun, irdii namaa tuquun amala islaamaatii miti, akhlaaqa islaamaa keessan jiru. Qaala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam: laysa almu'minu bittacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Namni Rabbitti amane nama irdii namaa tuquumi, nama namummaa namaa, gosummaa namaa keessa nama waraanuumi, nama abaarsan yoo kennellee yoo fudhatellee halkanii guyyaa nama abaaruumi, nama waan baddu arraba isaatirraa, waan arrabni namarra arraba namaatirraa hin baane nama irraa ba'uumi jedhan namni iimaana qabu. Maarri maaltu arraba keenna har'aa namiimaa, ghiibaa, nama walitti naquu, nama tuffii, nama arraba, nama abaaruu, maaltu achiin nu gaheree? Badaa iimaanni sun nurraa dhabaminaa. Waqaala sallallahu alaihi wasallam: la'nu lmu'mini ka qatlih. Namni mu'mina abaare akka waan nafsee baasee ajjeesetiya. Yani man la'ana mu'minan fa ithmuhu ka ithmi man qatalahu tamaama. Namni nama islaamaa tokko haqaan ala abaare akka nama islaama san ajjeeseeti. Gaayaa yoo innuu nama waa godhe yoo abaaran waan inni nama godhe san irraa jalaa ir'ata. Falaysa almu'minu alladhii yaxcanu akhaa. Mu'minaami namni obboleessa isaa irdii isaa tuqu, mu'minaami namni obboleessa isaa abaaru, mu'minaami namni obboleessa isaa arrabsu. Fahadhihi laysat min akhlaaqihi, bal almu'minu tayyibun walaa yakhruju minhu illaa tayyib. Amala mu'minaami kun. Mu'minni bareeda, wanni isarraa ba'ullee waan bareeda. Ilmaan keenna didiqqaan ka waan beeyne, kareef afaan bayfatan, kareef afaan banataa jiran, arraba irratti afaan banatan, haadha arrabsuun, abbaa arrabsuun, haadha dha'uun, nama obboleeyyan isaanii dha'uun, kanaan afaan banatan. Ufii immoo macnaa waan saniin beekan. Arraba namaan arrabsan san, abaarsa nama abaarsan san, abaaran sanii ijoolleen ma'anaan beeytu. Wasababu annahu sami'a abaahu yukallimu ummahu bihadhihi al-alfaaz. Rakkoon maali? Abbaa haadhan waan san jedhu dhagaye, mucaan haadha obboleessa isaatiin waan san jettu dhagaye. Saniif innillee abbaa isaa jala deemee waan abbaan dubbate dubbate. Li'anna al-insaana mutamaddin. Ilmi aadam waan naannoo isaa akka bii'aa isa taya, akka nama waliin jiraatu taya. هذا جابر بن سليم رضي الله عنه قال لي النبي صلى الله عليه وسلم، قال للنبي: أوصني يا رسول الله، نادامي يا إرجما ربي جدين صحابتي كن. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبن أحدا، نمما تكن الربسين جدانين. يقول جابر، جابري عبد الله مال جدا، جابري سليمي مال جدا: فما سببت بعده حرا. أنا كجاف رسولي هما تكن الربسنان جداني bilisa namallee, gabrallee, gaala, re'ee, waan Rabbi uume takka arrabseen beeyne ja'a, takkaayyun dhageenne. يا الله، كيف أقارن بين هذا وبين ما يحدث اليوم من السب والشتم واللعن في المجالس والهواتف؟ إيه أنا إيه فيه إيه إسلام إيه dhiira ee dubartii, namni kana laale akka gaafa jecha kana rasuularraa dhagahee an homa takka waan uf beeka waan uf hin beeyne arrabseen beeku jedha. Har'a kanu itti jirru hoo bilbillu arraba, nuu birri bilan arraba, magaalaa keessa ol baanu arraba, gad deebinu arraba, walgahii namaa keessa yoo dhayne abaarsa dhaga'urraa qullaan taanu, jecha jababbadaa waan afaan namaatirraan baane, kun innaatkin jedha, kun ilma haadha akkasii jedha, haadha fa'atu ilma ufiitin jedha. Jechi sun hiikni isaa maali jechuu osoo hin laalle, waan dhiirsiniititti dalagu akka waan ilmi itti dalagu haati faa ilma haadha akkasii jettiin. Waan arrabni arra bakka kana dhaabatanii jechuun namaan hin jenne. Maaluma jarana, maal taane nu? Akhlaaqa islaamaatirraa eessa dhayne? Miti akhlaaqa islaamaa, akhlaaquma ilmummaa namummaatirraayyuu eessa dhayne? Obboleeyyan kiyya, mee laalladhaa. هذا سيدنا أبو الدرداء رضي الله عنه ذات يوم كان يمشي مع أصحابه الكرام. أبو الدرداء صحابة النبي كنا قافتكو وهل نساء ولين ديما، فرأى امرأة سليطة اللسان، دبرتي وهي تأرب ديرتو، تأربني سي قد جنة تنما أربستو دقاي، تسب هذا كان نربستي، yoo calli jedhaniin kanan abaarti. In beeytan jara keenya. Yoo kanarra dhaabadhu atuu dhiisi jedhaniin. Atuu ka akkanaa namaan jetti nama kaanirraa yoo dhooggan. Faqaala Abu Dardaa'i radiyallaahu anhu law kaanat haadhihi kharsaa'a kaana khayran lahaa. Intalti tun osoo afaan cufatee gaafa duraa qubaan harkaan nama namatti haasa'u taate irra caala jedhe. Arrabni isii akkatti bal'atee nama itti dhufte mara ka namarraa dhoogge ir arrabsitee abaarurra silaa osoo duudaa taatee irra caala je'a. Li'annahu ya'lamu anna al-lisaana huwa alladhii yuridu al-insaana al-mahaalik. Maalifi arraba kana ka qilee mara nama buusu. Arraba kana arraba kanaan salphatan. Wa hal yakubbu an-naasa alaa manaakhirihim illaa hasaa'idu alsinatihim. Wanni ilma namaa qoffeen fuulan ibidda jahannamitti ol galfaan nama dhawu arraba malee hin jiraa jedhan nabiin keenna. Arrabaan salphata namni guyyaa qiyaamaa waan dubbatan kanaan. Arraba laafaa ufii yoo laalan fooni homaa nama hin madeessu. Madaa jabduu madaa hamtuu ka namatti uumu ka guyyaa qiyaamaa nama salphisullee sanuma. Falladhii yasubbu wa yal'an namni irdii namaa tuqu ka nama abaaru laa tanfa'uhu salaatuhu walaa siyaamuh soomni isallee Salaanni isallee, sadaqaan isallee homaa faayidaa wahii isa hin qabu. Arraba inni nama abaaru, arraba inni nama arrabsu, abaara inni nama abaarutu dalagaa isaatirraa jalaa balleessa. Guyyaa qiyaamaa hiyyeessa ka jedhamu nama akkanaatiya. Alaa tadhkuruuna qissata almar'ati allatii kaanat tasuumu annahaar. Yaadattu qissaa hintala guyyaa soomana oltu, ka halkan dhaabataa bultu, ka miskiina irratti sadaqattu, ka khayrii maraa dalaydu, walaakin kaana cindahaa cayb. Salphinna wahii, hanqinna wahii qabdi malee, alaa wahiya annahaa tu'dhii jiiraanahaa bilisaanihaa tasubbuhum wa tal'anuhum, ollaan waliin jireenna dadhabde, arraba dheeratti, nama arrabsiti, nama abaarti. Nabiin keenna haqa isii waa'ee isii keessatti maal jedhan? Laa khayra fiihaa hiya min ahli naar. Homaa bu'aa wahii hin qabdu isiin warra ibiddaa jedhan. Yaa ergamaa Rabbii bar halkan salaattee guyyaa soomtee sadaqattillee jedhaniin. Qaala laa khayra fiihaa hiya min ahli naar. Homaa bu'aa wahii hin jiru isiin warra adaabaati nama arrabsitee abaarte sanii kennite salaataa sadaqaa isillee jedhan. فليحذر المسلم من هذه الظاهرة السيئة Obboleeyyan kiyya namni islaama ta'e waan baddu waan fokkattu arraba keessanii waan hin taane naasayina waan hin taane hin jedhina yoo namnillee isin jechisiise jala deemtanii waan badduu namaan hin jedhina. وليجعل نصب عينيه قوله صلى الله عليه وسلم ufdura dhaabaa wayta maraan dagatina jecha nabiin keenna jedhan hin dagatina ayyul muslimiina afdal islaama keessaa kamtu caala jennaan qaala man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih nama islaamni nagaya baye arraba isaatirraa naman tuquu naman abaaruu naman arrabsuu irdii namaan tuqu je'an. وليتذكر أن ما من يوم يصبح فيه ابن آدم إلا وأعضاؤه Haa yaadatu ammallee uf dura dhaabaa adada aduun dakanaan bariitun ilmi Aadam nagayaan erbee irra burerraa ol ka'uun qaamni kee harki lamaan, miilli lamaan, ijji lamaan, gurri lamaan, billiitin Rabbi sii kenne 360ni tunaadii alal lisaan arrabatti lallabdi wa taquulu lah ittaqillaaha fiinaa Arraba Rabbi sodaadhu nu keessatti Rabbi sodaadhu arrabaan jedha qaamni inni qabu kulliin fa innamaa nahnu bik nu siini siin qabdii qabsiifamne fa in istaqamta istaqamnaa yoo ati diriirte hin diriirta hin diriirra wa in icwajajta acwajajnaa yoo ati dabde nullee hin dabda arraba Rabbi sodaadhu qaaman jetti arrabni sun kaarran waliin abaarru waliin arrabsinu kana. Ka waan badduun haasofnu kana, ka waan saalaa saala malee osoo takka nutti hin dhagahamne biyya keessa dhaabannee lallabnu kana, ummata kiyya ummata islaamaa Rabbii keessan sodaadhaa. فقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يا رب يا جر ربي نقوم ستر ربي صدادا جتش دغا قنمو جتش دغتك أجيل وأرب كيسنين دبدا يصلح لكم أعمالكم دلقا كيسن ربي إسني تولشا إسني أرارمالي Arraba keessanii waan badduun haasayinaa. Waan hin taane, waan isin irraa hin malle, waan nama saalfachiisaa akka arraba keessaniin hin baafanne je'a. Ibaadallah, aquulu qawlii haadhaa wa astaghfirullaha lii wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد فإن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن أن يلأن الرجل أخاه أو يدعو عليه بالنار أو يدعو عليه بالغضب. Obboleeyyan kiyya, hadiisa sahiha keessatti nabiin keenna namticha obboleessa isaa abaaruu hin dhooggan, namticha obboleessa isaa ibidda itti kadhatuu hin dhooggan, namticha obboleessa isaa dallansuu rabbii itti kadhatuu hin dhooggan. Laa talaacanuu bilacnatillaah, walin abaarinaa abaarsa rabbiitin, rahmata ufiitirraa rabbi si haa fageessu jettanii walin abaarinaa. Rabbi dallansuun rabbii si haa qabatu, balaan sitti haa bu'u, wanni ati hin dandeenye si haa qabattu waliin hin jedhinaa. Walaa binnaar, ibiddi jahannam si haa gubdu jettanii walin abaarinaa jedhan. Waa sadi irraa dhooggan. Tokko, laa talaacanuu bilacnatillaah، أي لا يلعن بعضكم بعضا، فلا يقل أحد لأخيه عليك لعنة الله، أبارس ربي سر haa jiraat، رحمة ربي ترى ربي si haa fageessu، أو الله يلعنك، ربي si haa أبار، لأن اللعنة هي الإبعاد من رحمة الله. أبارس لعنة jechuun رحمة ربي ترى fagaatu. والمؤمنون رحماء بينهم، namni rabbitti amane رحمة walii qaba. Maal kana mara aga feenillee wal dhabne, du'aa walin jaalatanii, jirumaa wal jaalatanii, maali azaaba rabbii, rahmata rabbiitirraa fagaadhu jechuun? Lammaffaan، ولا بغضب الله، أي لا يدعو أحد بعضكم على بعض بغضب الله، كأن يقول غضب الله عليك، ربي sitti haa dallanu، ربي siin haa lolu، lolli rabbii si haa qabatu waliin hin jedhinaa. ولا بالنار، أي لا يقول أحدكم لأخيه اللهم اجعله من أهل النار، يا ربي gurbaa na rakkise، intala na rakkifte، ebaluu na rakkise kana warra azaabaa isa godhin jedhina. Yaa rabbi ibidda jahannamiin isa gubin jedhina. Yaa rabbi qubsuma isaa ibidda jahannam yaa rabbi taasisi jettanii walitti hin kadhatina. قال الطيبي: لا تدعوا على الناس بما يبعدهم الله من رحمته، waan rabbi رحمة ufiit irraa fageessun walitti hin kadhatina. Zaahiruma baatanii kallattimaan yaa rabbi rahmata keetirraa fageessi, yoo rakki yaa rabbi itti dallani yookaan عذاب kee yaa rabbi seensisin jedhina. فالمؤمن الحقيقي لا يكون طعانا يطعن في الناس. Namni mu'minaa ka dhugaan rabbitti amane naman tuqu, ansaaba namaa, nasaba namaan tuqu. Ebaluu zariin isaa maalitti deebi'a, as keessaa waan akkanaan qabu, akkana jedhee naman tuqu. Namni rabbitti amane irdii namaallee waan akkanaa dalaga, badii akkanaa qaba jedhee irdii namaan balleessu. Uumaa namaa laalee miilli isaa akkasiidha, ijji akkana jirti, fuulli akkana jira, harki isaa akkasi, yoo dubbatu akkana, yoo nyaatu akkana, yoo deemu akkana, yoo nama waliin jiraatu akkana jedhee naman wassafu. Namni rabbitti amane abaarsalleen baay'atu. Nama yaanni isaa ol ka'ullee, gattaa'ullee, deemullee, dhaabatullee abaarsaatii miti namni rabbitti amane. عباد الله، فعلى المسلم أن يحفظ لسانه. Nama an إسلام jedhe irra dhiiraa dubartii ka beeku wallaalellee arraba eeggatuun jechoota fofokkatu, waan babbaddu, waan namni aadamattu iyyuu uumamattu, waan ilmi namaa irraa teedatu, waan ilmi namaa irraa goru tokko hin haasayinaa, hin jedhinaa. Badaa jala dubartiifaa lakkii saala gad hin dhiisinaa. Dubartiin saalan beekamti, dubartiin waa qaanfatti. Lakkii dubartii waan badduun jedhinaa, abaarsan baay'isinaa. Keessattuu ammoo yoo namaa wal dhabdan waan saalaa, waan namni hin jenne namaan hin jedhinaa. Obboleeyyan kiyya, waan badduu waliin hin jedhinaa. Nama amma waan badduu waliin jedhan eegasii waliin jireenni nama dhiba, waliin dalaganni nama dhiba, fuula keessa walitti dhufuun nama dhiba. Yoo waan badduu waliin jedhan, yoo wal abaaran, namni ati jetteen suni جراحة السنان لها التئام ولا يلتأم ما جرح اللسان. Ilkaanii yoo nama ciniinan, ulee yoo nama dhawan, yookaa yoo xiyyitiinuu nama dhayan, yoon du'in madaan fayya. Madaan arrabaan fayyu ufii inni fooni yoo nama madeessaniin ammoon fayyanii. Laalladhaa, laalladhaa, wajji jireennan nama dhiba ufillee. Ufiifillee nama jettaniifillee aaqibaa keessanilleef waan namaan jettan lalladha obboleeyyan kiyyaa waan jedhe kana afaan keessaniin jedhe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur ibadaka al-mujahidin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم إنا نسألك حبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك أن تحفظ علينا ألسنتنا. اللهم إنا نسألك أن تحفظ علينا ألسنتنا وأن تحفظ علينا أعراضنا وأن تحفظ علينا بيوتنا وأن تغفر لنا ذنوبنا. اللهم احفظنا بحفظك وقنا ووفقنا إلى طاعتك وارحمنا برحمتك وارزقنا من رزقك الواسع وتفضل علينا من فضلك العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.